Yaa ergamaa Rabbii, Khuweydimaka, khaadima keessan kana hadaraan dagatinaa du'aa'ii naa godhaaf jette bar haati. Kanuma inni bar isin haa milkeessu jechaanuma jiru ilmoomi khaadima keessan kanaan naa xiyyeeffadhaa jettee bar. Haadhaa beek, hedduu haati kiraa tuulaa beek. Ilmaan kiyya du'aa'ii naa godhaa haadha jettu malee abbaa du'aa'ii naa godhaa jettu takkaan garree beek. Hanguman hawaasa kana keessa deemu. Dubartii dahaba mormarraa uf baafte. Ilmaanit du'aa'ii naa godhaa jettuun arge oduun biyya biyya tana ka'ee deemu. Abbaan agarre immoo waan see jaamsu. Hin agarre. Namni daa'ima ilmaan cinqamaa jiru haadha dha. Katabinaa siimaa kana. Haati jabduu kanaati akka mucaa keessan kana hadaraa du'a kaadima keessan kana du'aa'iin irraanfatinaa jettee bara. Haadha jabduu beeka. Du'aayi naa godhan jee. Fada'aa lii bikulli khayriin, waan khayrii ja'amu hunda du'aayi naa godhanii boodarra maal ja'an? Allaahumma akthir maalahu wa waladahu wa baarik lahu ja'an jedhu. Yaa Rabbi, horii maallaqa horii itti kenni, horii hedduu, ilmaan illee heddummeessiif, ammoo barakaa keessa kaa'iif jedhanii. Horii hedduu qofa kadhatanii nuusanii beek, yaa Rabbi rizqii nu cabsi jedhanii nuusan. Waan isiin taate beektaa, gosi cabsan nu cabsii, tana jala ta khayrii nuu godhi, ta si wajji wal nun dhoorkine nuu godhi, ta diiniin hojjannu nuu godhii tana jala kaa'i. Amma si galee, nu cabsi qofa jeenye si cabsee si cabsiti yoo feete. Amma si galee, inni numa cabsa, si cabsa, si cabsiti immoo. Ta sin cabsine akka sii taatu wajji kadhadhu. Nam tokko horii yoo du'aayii duniyaa du'aayii godhatta jedhanii naman komatanii beeku boodeem nurraati. Duniyaa kadhatta. Hin ja'an, ni kadhatan. Duniyaa maal hin kadhanne? Maaliif hin kadhanne? Nabiin mucaa kana du'aayii horii isaa hedduu kenniif jee jedha. Horiin abaaramaa mi beek, namaa abaare. Abbaa qabeenya san qabuutu akka horiin abaaramu godhe malee horiin abaaramaa mi beek shari'aa islaamaa keessatti. Yoggaa abbaan horii qabu.